Komeetti jalatti congratulation jedha, jaalallee biyya jaarsaa argate. Taphachiisaa ilmaanis horaa arrii filataa wajjin tura. Hundi Wallaa asirrii akka dhugaan na jaalladhu kan bara deemaa godhee na jalaa boodee. Mu'aaz kootu bu'i, nama Akka guddaa si wajji dhungatu haasayaa agarre. jirra. Nama guddaa wajji haasawna. Ee kulle. Asliyyee wallahi edda dhugaan akka na jaallattu sirratti argee akkam ati jaarti sodaatte malee. Haadha seenaa sodaadhe malee si jaaladha baran. Edda na jalaa gurbaan deemee kubbaa laalu numan ja'a. Na jala riphiseetuma akka ta'a. Ni kutanii dhufa, ni kutanii dhufa, mashquula ta'ee busy ta'ee dhugaa rabbi asli. Aruusni kee akkam ta'e? Jaarsa dhabde ati heerumaan niyyattee weer. Laa, ni jira, keessa jira. Eh? Ni jira. Beekaa dhoyse ijji namaa gaarii. Ibsu kulle. Ilmoo fi bultii as gubbaa fiduun dhorka. Kulle. Wayye. Kaleessa akkasiin makeup tolfattee, veeloo godhattee, qeensa hunda tolfattee, jaarsa isinii fidattee maa gudii nu tolchite? Meeti jaarsi prank nu goote moo dhuguma heerumu? Laa, prankiin goone bultii laala Nasroo kiyyoon laqe. Nasroon quban qabu jedhanii dhiisaatummaan himi. Maal seete, bultii fi ilmoo as gubbaa fiduun gaarii miti. Yaa? Bultii fi ilmoo as gubbaa fiduun dogoggora. Dogoggora cimaa. Bultii fi ilmoo. Ee, bultii fi ilmoo as gubbaa fiduun dhorka. Maal veeloo godhattee dhuftare? Jechuun hawaasni haa beeku, gisee hunda waan dullatti jedhanii na arrabsaniif akkana hirmaana beekanii baqa. Ni baqa. Kanaachi wallaffaachisuun gaarii miti. Amma jaartii namaa tireeti. Amma nigaa sana booda bakka waan hin godhaa, yoo inni attaluu baate hiikkadhee si heerumaa, sabrii si haa. Eh? Yoo inni amala isaa tolfachuu baate siinin hiikkadha, ayyaadin. Sin heeruma. Wal nu barsiisi mee jaarsa keeti. Wallaahi. Wallaahi. Yaa sami diyaasporaadha. Waan si barsiisa. Gaazii isheen itti godhaa dhufume hin baranne. Viidiyoo achuma sagalee mana keete keenya. buute. Abadan. Anuma Innaa hunda rakkata. kama aruusonni tolfatu tolfattee kam? Ee, faaruu zafar. Sikirticha kiyya asli. Aruu zafar asli. Nu barsiisi kaa. Ayyee, taate sin barsiisa, rakkoon qabu bakka. Share itti godhi. Dhugaa rabbi sitti wasle. Ee. Silaa keessaanis himuu fedha beekte. Laa, asumarratti natti himi, ani waan nyaadhu waan dhugu uummata kiyyan dhoysu himi, wallaa waan keessan natti himte, si baroonni galtana natti himte qubna garma. Natti naartu. Inaar. Nasru. Nasruu heerumte. Walla. Wallaahi siin jedha. Jaarsa jabaa argatte ka. Namuu feena as gubbatti dhoysuu barbaanna dura. Mabruuk alfa mabruuk, Nasruu kiyya qoy ka ol galchira. Abbaa manaa kiyya hin jettu reeti maa profile waliin kaatin haare. Itti bullee meeta. Laa, himuu barbaanne, as gubbatti baasuun barbaanne jedhamaa gaarii miti. Daa'ima gaafa mucaa. Sila ol ba'u malle beeyta, eega isin dubbatte wadan ol baaste, sila ol ba'u malleeni. Kunoo baabaa jedha ka daa'ima jala jira. Jaarsa namaatti heerumte. Laa, man namaa jira malee ilmoon tasaa ta'e miti. Laa ilaaha illallah. Baabaa jedhee daa'imti bohaara haati suuqa waa Mana naan nin beekaree amma ol biraa baane, mana adeera isaa jira. Maal jechuudha, doktor? Maal jechuu? Egaa Oh. maal jechuu jechuun mee qoy, jala kana wallaaluun kun gaarumaa sila. Gaarummaa gaarii miti, garuu baga rabbi sii laaffise, jaartii lammaffaa fuute. Lakkii, tama duraati. Daa'imni si bira baabaa jedhu hoo. Daa'imni ta'ollaati. Daa'imni wallaa akkamiin baabaa namaan jetti. Lakkii, baabaan jedhe bar maamaa jechaa jirani. Maal? Egaa.